Sababiin baduu keenya giiftii faana walitti buuneeti. Mee xiqqoo gattaa'imee ija keessan si ilaala akka ajaa'ibaa. Mee xiqqoo gattaa'imee ija keessan si ilaala akka ajaa'ibaa. Waan jarjartu fakkaata. Gaafa giiftii faana hojjedhu dhugaa isaa dubbachuuf anamma jechuun kun namni gaafa na Maal jechuudha? No, qoshi ana yaada ishee ani uummata kanatti yaada qubsachuu barbaada jechuun qaba. Yoo yaa uummata qashtii nageenyi badhaadhaa akkam jirtu nagaa keessanii ani isiniin jira galata rabbii. Wal jalaa banne irra baay'eema. Baay'een keessanii keessaatiin na dubbisaa turtanii thank you isiniin jedha instaagiraamiidhaan illee teelegiraam guruuppii keenya irratti illee baay'een keessan nu gaafachaa turtanii guddaa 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 tokko nuuf galatooma baay'een akka isin jaalladhu beektu. So sababiin baninsa keenyaa yoo haalota tokko tokkodha. So wantoonni anaaf giiftii gidduutti uumamanis jiraachuu danda'a. Hojiis ta'uu danda'a beekamu. So sana immoo isinii ibsuun barbaada jechuudha taayimii ammaatti. Akkuma argitan giiftiin na bira hin jirtu qofii godha. Dirqama immoo isiniif maatii keenyaaf ibsuu qaba kan jedhu yaadeen saba sanarraan kan ka'e viidiyoo kana isinii hojjechuu yaade jechuudha. Na manatsarii yoon ofirraa fuudhe wayya natti fakkaata. Kabaja keessaniif like that. Isa wayya. Na sababiin baduu keenyaa giiftii faana walitti buuneeti. Walitti buune gaafa isin jedhu akkasitti walitti buune malee wal lolle miti jechuudha. Innaa nan qalladaa jira. Yaw sababoota tokko tokkoof bannee anis hojii qabadhee giiftinis hojii qabattee sababa sanaaf bannee jechuudha. Innaa kana booda hamma dandeenyetti deebi'uu yaalla waan hundumaadhaan. Innaa hojiitu walirra nu balleesse malee baduu yaannee minaan miti. Kana booda hamma dandeenyutti giiftii wajjin hojii babbareedaadhaan deebina jennee karoora qabanneera. Like that TikTok, YouTube wantoota garaa garaa hojjechuuf yaadneerra. Yoo waaqni nu gargaara jechuudha. So, gargaarsi waaqayyo jiru taanaan kan wanti kamiyyuu hojjetamu akka hin dandeenye waan hin beekudha. Yoo waaqni nu gargaare giiftii faanallee hojii babbareedaadhaan kana booda isinii deebi'uu yaanna jiru. Ijoolleen kan biraallee kan nu faana hojjetanii. Amma dandeenyetti hojii bareedaadhaan isinii deebi'uu yaalla. So giiftiitiin asitti waameera. Akka walirraa banneera waan ta'eef xiqqoo piraankiidha manaam jettee yaaddu isheen. Xiqqoo ishee piraank isinii godheen yaada isheenis maatii koo yaadeera manaam wanta dubbadhuun qaba wanta baay'ee manaam jechaa turtinna. Wanta isheen dubbattus isheen wal wajjin waan dhageenya ግን ደግሞ asitti waameen xiqqoo ishee piraank ishee gochuun qaba. Piraankii irraanfatteetti amma ammaa dagatteetti baay'eenna. Araabbii goo wal agarra ምናምን itti yeroo baay'ee gaafa dawwaltu ምናምን እና baay'eema tokko irraa fagaanne ani sababa hojii irraan kan ka'e hanga manaatii hin baanetti hanga manaatii illee hin ba'u. Aduun saayitii ganamaa kaasee hanga saayitii 12tti ba'a. Sana keessa saayitii 1 booda galgala saayitii 1 booda aduun na tuqa jechuudha. Manuma keessan oola sababa hojii irraa kan ka'e dirqamadha. Annaa teelegiraam guruuppii keenya jooyin gochuu akka hin daganne ammaaf waanuma simmi jedhee man gagadhiisa kan keenyuma wantoota garaagaraa ግን barnoota achirratti hin jalqabna barnoota baay'ee wayii yuutuubii akkatti hojjechuu dandeessan tiiktaakii akkamitti akka hojjechuu dandeessan namoonni kan biraallee forex tradingii social media digital marketingii ምናምnitti namoonni makamuu barbaadan yoo jiraattani keessaatiin deemnaa godhaanna waa baay'ee wajjin hin babbaranna. እና giiftiitiin waa meeraa amma isheen dhuftutti na faana tura subscribe gochuu akka hin daganne 50,000 galuu qabna Oromoo. Oromoo 50,000 galuu qabna እና giiftiitiin waa meeraa amma isheen dhuftutti wal faana eegnaa nagaan naa tura subscribe immoo godhaa. እና uummata qashtii giiftiin xiqqoo yaadeera giiftiin xiqqoo እና ufaa jirti. Xiqqoo gaafa isin jedhu immoo akka waan biraatti yaadne yemirri makuu gara makorraan ishee yaadeera. Wal argine waan hin beekneef እና dirqama gaafa yeroo jalqabaaf wal agarru gaafa viidiyootiin dhufnu xiqqoo dabbara qofii keenyatti yeroo dabarsuu qabna turre. Dhufaa jirti isheenii naannoo kana geessittu naam naga. Na baay'ee ishee yaadeera. Taayimii ta'e tokko laayivii irratti ishee arginu ture. Waan baay'ee furdatti naannoo tokko natti fakkaatti. Ani immoo akka isheen furdattu hin barbaadu. Xiqqoo ishee shapeii akka isheen qabaattu naan barbaadanna. Iskii Waaqayyo nu gargaare kana babbareedaadhaan deddeebina. Amma dandeenyutti jechuudha hojii babbareedaa hojjechuu yaadna. TikTokiitiin allallee TikTokiidhaan illee deebi'uu yaadna. Wanta babbareedaa. Waan hojii faana naa mijachuu dide. Sababa sanarraan kan ka'e amma kanaatti nuti mijachuu yaadne dhufaa jirti. Mee xiqqoo gattaa'imee ija keessan si ilaala akka ajaa'ibaa. Mee xiqqoo gattaa'imee Bareedeera ija እግዚአብሔር keessan si ilaala. የኔ ኮረርማ ጅንጅብል። Waan jarjartu fakkaata jarjariin suuta suuta የኔ እናት። haasofsiisi akkan siif ta'uun barta akka ajaa'ibaa. Aduu qabbaneeffattee ifirraan deemu wayyaa yoggasa sin ilaala yoo si Jirtu? Akkam? Nagaadha. Nagaadha. Mee xiqqoo Baay'ee natti bareedeera እግዚአብሔር። ija keessan si ilaala. እግዚአብሔርን akkattiin ishee yaadeera jechuudha. Ana qofatu beeka. Jarjartu fakkaata jarjariin suuta ነይ እስኪ suuta በእናትሽ። በጣም ነው የናፈቀችኝ። Nagaa gaafadhuun. Akkam jirtu? ኧረ isaan kaa. Sitti gaaf teessoo deessitu taate. Maatii keenya akkasiin Akkas gochuun qabu miti. haala salphaadhaan Okay. nagaa gaafachuun qabu. Akkamati? Torbee meeqatti deemne? Maal furdatte? ኧረ furdatte otoo hin taane. Mataan kee maal? Daraasii Bosonee daayreektarii taate. fakkaata. Barreessaa kitaaba hin fakkaanne. Tu shaarbii wayii immoo akkas godhatte? Irra ምናምን እስከርቢ Abeet siraa. Akkamati? Jirra galata Rabbi, akkam? Maatiin keenya akkam? Nagaa isaan dhugaa Rabbi. Iyyaafatu yeroo yaada keeti. Shapeiitti galtee. Yaada kee na uffise. Gaafa sitti sibaadhu jechuudha. Sitti salphadhe. Natti salphatte. Meeqa qanniste? Hin beeku. Mazzanamni garuu akkan qannase beeka. Gaafati naa dawwaltee boossu tokko bakka wal agarra si yaade baay'ee. Naan gaafti tokko amma kanatti nyaata si uwwa ምናምን jedhee yaadeen beekan jedhee. Ani hin dandeenye. Bakka Yaada keetiin nyaataan turree dhugaan turree. amma kana na jalaa miidhamuu keerra immoo hojii makuu hedduutti jenne wal arguu qabna ture. Ture egaa maal godhu amma erga miidhamee dhufte. Bakka kana booda si kiisuu hin qabu. Iski maatii keenya nagaa gaafatti haasa'uuti kan. Maal naasaa? Waan barbaadu. Haasaan harkaa badeera. Akkam jirtu, nagaa keessanii jaalatamtoota keenya? Yeroo baay'ee na gaafatu live irratti. Abigoo noo naan jedhu, Abigoo fidi naan jedhu. Amma mana ijaarrannutti ani live irratti ishee faana dhufu. Akka Amma mana ijaarrannutti ani jedhee. Amma wal faana teenye live akkasitti gallutti yaaf walamtaadha. Itti makinii wanta kana siin jedheen dadhabe. Isaanis si gorsu bar. Ati garuu dhageessu. Kana booda. Anis itti maka garuu ishiin iyyuu soda. Toleedha. Maalin jedhaarree, akkam isin, nagaa keessanii jirtu? Hojiin akkamii, jiruuf jireenya akkamii? Wal jalaa babbannee dhimma hojiitiin anis xiqqoo ishee naan mijanne, isaaniifis hin mijanne kabajamoo keenyaaf. An firiidha yeroo baay'ee isatu baay'ee busy ta'a. Homaa gochuu hin danda'amu. Bilbiluma iyyuu giddiin irraa kaasa. An waaqumatti kenneen dhiise. Amiin. Amiin. Hin dandeenye. Natti dhaga'ame natti. Qufaan na qabeera baay'ee, sagaleen koo funyaan koo maal maal ukkaamamee jira. Anaan qufaan na qabee jira. Treat kan na gochuu qabu si ture, affaanyee ukkaamsaa kana naa bittee. እንዴት shamarran dhiiratu godha. Dhiiratu godha, maal rakkina maalii qaba? ምናምን እኮ situ እንትን na gochuu qaba, treat na gochuu. Maal kan sagalee eenyutu ukkaamamee jira? Kan koo moo kan kee? Sagaleen kee ukkaamameera ግን anaan Ukkaamamee jira. qufaan na No, qabeera. kan keen beekama, amma kan kootu beekama waan ta'eef yeroo qufaan na qabu shoorbaa kana fa'aa Ani maaliif ani akkas akkas jedha እኮ si tamachee jechuun na dabbareeti malee. ምናምን jecha haasa'uus barbaadde ture. ኧረ isaan miti. Kana fakkaata maatii koo, maatii kee. Kan Wanta haaraa maaltu jira? Wanta haaraa ani jira. Ani haaraa ta'een sitti dhufe kun. Isin biroo wanta haaraa maaltu jira? Jajjabaattu. An sagaleen kun dabbaraa yeroo ofii kootiif baay'een jibbaa jira. ኧረ natti Bakka natti tolee. naasofsiisi. ኧረ dubbadhu natti tolee. Dhiira wayiin ofitti fakkaachaa jira. ኧረ bareedaadha baay'ee. Dhugaa? Xiqqoo. Sagalee korbeessaa ta'e. Ani ofirratti beekamatti naan jettutti sin eeguu. Ani dubbachuuf ka'een itoo hin dubbatin Jedheera bakkaan. Ani. itoo hin dubbatin immoo xiqqoo yaaduun barbaachisaa miti. Nan dhiise. Ihuun. Innaa kana booda amma dandeenyutti deebi'uu yaalla. Social media TikTok ምናምን illee hojjenna waan baay'ee deddeebina waan inni yaadne irra. ግን ደግሞ maal nan yaade social media TikTokis ምናምን gaafa hojjedhu giiftii faana xiqqoo hojiidha waan jedhamu xiqqoo yaade ምናምን malee giiftii faana gaafa hojjedhu natti hin tolunna. እስኪ amma dandeenyetti hojjechuu yaalla yoo tamachee nu tamachee ምናምን እና bada gaafa giiftii faana hojjedhu dhugaasaa dubbachuuf nama jechuun namni gaafa na Maal jechuudha? No, qoshi ani yaada እሺ ani uummata kanatti yaada koo ibsachuu barbaada jechuun si dabbaru ምናምን miti jechuun nama waatee tokko gaafa intini jettu fiil lafiitti dubbadhu ምናምን jechaa turtan. Yaariin kan ani kolfee dubbachaa jira ko ani kolfee haaseen dubbachaa jira si galee miti. እና amma kanatti tokkoffaa amala hin qabdu jechuun kun bakka. Giiftii ishee kamidha? Anaa? Naannoo biraa jira warri jechuun amma uummata kanaaf ibsuu waan qabnuuf si galee miti jechuun wanta keessa koo jiru gifti ani dhugaa rabbi keessa kootti waatee tokko qabachuu hin danda'u si galee miti nama keessatti of keessatti of katee waatee tokko wanti ni jedhu miti. Situ naa bilbilaa inni baay'ee. Naa galee manimmaa yaada koo uummata kanatti ibsuufidha si galee miti amma uummanni kun maaliif baddanii Nama baay'eetu jira. Nama baay'ee wajjin hojjechuu dandeessu hojiidhaaf fedhetanii maal maal na wajjin hojjechuu barbaadu taanaan No, dhiisuu dandeessu. Nama na hiriyummaan wajjin keenya hojjechuu barbaadu amma baay'eetu kanatti jira. Qoy amma kanatti yoon barbaadu baadhe illee hiriyyummaa keenya amma kana amma hiриyyummaan keenya dur baay'ee man jaalladha ture. Tokkoffaa privateiidha ture. Bakka dhiisuu dandeessa. Amma garuu bakka jechuun amma kanatti gaheeranna. Xiqqoo insinneechaa jira ምናምን ነገር እና jechuun amma gaafa akkasitti dubbadhu qalbii fakkaachuu danda'a. ግን ቁም ነገር serious hin dubbadhan. Maaliif akka isheen natti aartus hin barbaannu giiftii baay'een jaalladha. Baay'ee na gammachiisa yaa tamaarree. እና እስኪ amma danda'ametti nama kan biraallee ምናምን faanallee dhufuu yaada ምናምን ነገር እና giiftii faana ግን yaada koo ibsadhee tokko Ibsadhu maarree. እና taa'e matti taa'e gaafa naare na beekta waan ta'eef taa'e siin si jechaan jira taa'e Na gadhiisi. giiftii waan kan biraa ምናምን tokkoon dubbatiini kuni waanuma keessa koo jiru dubbatachaa jira waan ta'eef jechuudha si galee miti Taa'e taasee. ግን si yaadeera ka si yaadeera giiftii. Na yaadimmaaf na yaadana. Na gadhiisi. Yaada keessa kee jiru ibsachuu hin dandeessu ati. እንዴ እና ishee aarsuuf mitan uummanni akka mitan ishee aarsuuf namni fituun taane xiqqoo bakka waan jechuun waan barbaadeef ta'u. Nama biraa wajjin hojjechuu dandeessaa. Odeessaan jira gidduutti addaan nama kutuu uummatatti jechuudha. Ani gaafa oduu naan odeessu iddoo nam tokko xumuree intini yoo jedhan malee isa gidduu galamu hin jaalladhu na beektaa marata dubbachaa jira waan ta'eef gidduu nan galu si galee miti. እና Tole kanaafuu siin deema. Giiftii faan amma kanaatti iddoo tokko hin deemin. እና giiftii faan amma kanaatti intinii jechuun barbaanne. እና Natti of jajaa jirtaa? Of jajuu ምናምን mirga yoon of jajees mirga koodha si galee miti just እና giiftii faana xiqqoo በቃ wantoota na dadabbaru keessa koo waan jiru immoo dubbatachuu waan hin qabuufidha. እና Maal nama si gammachiisu faana hojjedhu. Kan sii deemuu nan danda'a, sii dhiyeessuu nan danda'a. Dubbachaan jira gidduutti nan kutinsi faana oduu hin qabu uummata faana naasaa jira ከዛ kan keetti hin deemin wal faana haasuma wanta mari'annu እና uummata qashti kana booda wanta giiftii jiru faana ta'uu danda'a hin beekamu viidiyoo lama sadan tokko wal faana hojjechuu dandeenya ግን Tokkoyyuu hojjedhu. Social media ምናምኒitiin deebina just haa ta'u ምናምን ይሁን isa jedhamu sanaatiin malee giiftii faana ምናምን amma kanatti fedhii isaa qabaadhee ምናምን ni gadhuuti. Maaf naa bilbiltee? Fedhannaa wajjin erga hojjechuu hin qabaanne maaf naa bilbiltee? Ani yaada mataa koo ምናምን irratti hundaa'een hojjedha. Just viidiyoo isheen hojjettu actingii ishee ምናምን በቃ gaafa viidiyoo hojjettu ምናምን natti tola. Jechuun ana faana gaafa hojjettu ግን it's just yeroo miti ግን amma ta'e tokko maan jettu talentii ta'e tokko qabdi. Kennaa waaqni isheef laate waa ta'e tokko qabdi. Kennaa ishee sana immoo of keessaa baasuu hin dandeessu. Of keessaa jechuudha. Yeroo baay'ee gaafa aartullee ምናምን hin kolfiti zimmatti. Nama taatee aartee akkamitti kolfiti? Aartee taanaan achumatti gixximmetti aaruu qabda sii galee miti. Aartee taanaan nettee በቃ fuula kee guduunfitee dubbachuu qabda. Maa aaraan yoo jiran akkamitti namni kolfa? Nagaa keedhaa sammuu. Nama moo artificial intelligence jetta intelligence ingala. Annaa uummata qashtii nama akkasii taatee aarteen tini jechuun qabu. Na hamma kanaatti bakka yaada dabbaruu qabdina. Bakka wanta ta'e tokko isheetti hir'ates yooma jettes bakka kolfitee ma dabarsuu barbaaddi namni. Nama taate akkamitti kolfitee dabarsita? Why not? Nama taate hanga jirtutti kolfitee dabarsuu hin qabdu. Wanta boo'uu qabdu boo'uu qabdi. Si gala miti? Amala yaraa qabdi. Na viidiyoo keenya uumaa ta'uu danda'a. Gaafan asirratti minaamin dubbadhu akkasittiin ani jechuun koo intinii koo eeggadheen dubbadha. Maali? Pirootokoolii koo minaamin eeggadheen dubbadha. Na gaafa akkasitti intinii jedhamu xiqqoo nama dabbara. Jechuun wanta keessa koo jirudha. Nama biraadhaa wajjin hojjechuu dandeessa. Kottu! Nayi! Gifti! Maal? Eessa deemuuf kaata? Ofii keetii bilbiltee manaa na waamtee waan barbaachisaan taane uummata fuulduratti reetu natti dubbattu No. callisee si dhaggeeffachuu hin danda'an. Xiqqoo beeloftetti natti fakkaata. Raatii si gaabbazeetee deemte natti tola. Namni garaa qullaa gaafa na biraa deemu natti hin tolu waan ta'eef dhiifama naa godhu. Natti dabbaram taa'e na gadhiisaa boo. Na gadhiisi ani humna ittiin si wajjin akkasitti ni ta'u hin qabu na gadhiisi. Firaankiidha. Bakka yeroo jalqaba iddoo wal argine prank ishee gochuun qabaadha. Turre irra iddoo wal argine waan ta'eef. Boorsaa keenyatti gadhiisne. Sorry bakka. Sorry. Nan dhugatiin nana. Nama piraankii hin dadhabne immoo sin argine. Yeroo jalqabaaf wal agarre dirqamadha bakka uummanni kunis nu yaadeera. Yoo wal argine dirqama piraankiidhaan simachuu ni qabdaa ree? Teenyu Nan deeman. Eessa deemtaa hin Ay piraankii qallaalidha Egzaabeerin amma kanatti jecha ishee aarsu hin dubbanne. Jechi ishee aarsu dubbadheera. Gaafa isheen aartu jechuun wanta natti tolu tokko jira. Gaafa isheen aartu na gara fuulduraattis karoorri inni guddaa finni jalqaba jechuudha. Isa dhugaa kun dubbadhe giiftiinis beekti karoora kun namni nama amma kanatti nama yaraa miti. Karoorri koo inni guddaan giiftiitiin aarsuudha bakka. Jabaadhee Si dhukkubaa'ee. Seexana maaltu kan nama aarsitu? Karoora kodhannaa karoora ni qabadheerudha. Bara caffee tokkoffaa kurmaana lammaffaa kana keessa galma ni ga'anna jedhee yaada. Giiftii. Xamami. Dhiifama ishee. Dhiifama bakka Egzaabeer. Naa viidiyoo keenya jalqabaadha. Kana booda hin bannu. Tiiktaakiidhaanis yuutuubiidhaanis waan babbareedaatu nu argitu. Hangi tiiktaakii giiftii irratti illee kan korratti nu Amaariñaa Oromoffaa wal keessa. As dhootaa achi dhootaa. Bojo bojo. Wal keessa warra bojjaa jechuudha. Har'a baay'ee qalladaan jira. Egzaabeer maal akka ta'e hin beeku. Waan isheen argeef natti fakkaata. Baay'ee natti tolee gammadee nama. Na saba sanaafidha natti fakkaata. Na amma dandeenyetti kana booda viidiyoo babbareedaatiin isinii deebi'u yaalla. Subscribe gochuu akka hin daganne 50,000 galuu qabna. Inni qaban dubbadhu. Maal dubbadha maal dubbadhu. Bagzaabeer. Ani gaafa giiftiin afaan ishee cuftu jettee fuula ishee cufte jenna anaan immoo nyaata na cufa. Amala koo aanan beeku nyaata na cufa gaafa isheen fuula ishee cuftu anaan immoo nyaata na cufa. Dhugaamoo? Gaafa isheen fuula ishee bantu nyaanni koo intini fiilingiin nyaataaf qabu ni banama. Appitaayitiin koo jechuudha. Soo dubbadhu. Appitaayizarii kedhaan? Andee baay'ee malee. Yoom yoom? Parastaamoolii fudhate. Yoom yoomi? Dubbadhu yaada kee. Ah, yaadan qabu bakka dhiisi bakka an piraankicha dadhabeeran. Uuf. Awuu piraankiin hafnaan immoo jireenya jireenyaan ta'u. Alhamdulillah rabbil alamin piraankii malee jiraachuu hin danda'amu. Bakka yaadama isaa fudhamu. Ani immoo nan dadhaba bakka. An mana nan uffisiiseeran gorsaan yoo gorsuu dandeessan. Dhugaa piraankicha baay'ee jibbeeran. Ani akkoo gidduu kana keessa jechuudha waan an qopheesse yeroo tokko jira an argitas. Jechuun koo karoora naan iddoon guddadhe illee waan akkasiin barbaachisu ture waan an yaadee tokko nan qaba yaa wajjuma argina uummata kanuma wajjin argitatis. Maal? Waan an yaadee yeroo Ammas piraankii? Ara yeman prank really dha kun. Na wajjumaan waan arginu ta'a. Nu gargaara nu jajjabeessaa Telegram chaanaalii keenya koomentii irra keenya galaatii join godha. Hojiiwwan tokko tokko illee achirratti jalqabuun keenya hin oolu naam nagaranna. So anumatu yaade giiftiin hin yaadne hojii sana manaamni kanaaf ani Telegram irratti uummanni akka galuuf Haa giiftii yaaduu hin dandeessu jechuu barbaaddetti. Yaade hojicha sana jalqabee sarpiraayiz gochuun barbaade. Sii galee miti? Sanaaf yaade na subscribe gochuu akka hin dagannee baay'ee isin jaallanna kana booda amma dandeenyetti hin bannu. Ciao.